Guys, nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtanii? Nagaa qabdu? Nuti nagaa qabna, galata Rabbi. Har'a egaa waan tokkoof bakka tokko deemeetiin hin jira jechuudha. Ganama nan boo viidiyoo isinii waraaba jedhee naaf hin mijanne, haalli waraabuu hin dandeenye. Namni urjii koo duukaa baaneerra. Urjii urjii daandii jala Innaa lafa wayii deemnee jirra. Teenyee nama eegatee jirra jechuudha. Baay'ee bareeddi magaalaan ishee. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo, kunoo deemnee walitti dhufneetii jirra. Siistariinis dhufteerti kunooyi. Haa jedhi. Dhufteerti magaalaa. Ana deebinee walitti dhufneetii jirra. Egaa kabajamtoota hordoftoota koo, siistarii bilbilee waameen ture. Mana kootu jennaan haalli mijachuufii didee gara manaa hin dhufne. Yaa'u ishee manni barumsaa isheef naannoo kana waan ta'eef asumaan akka ishee haasofsiisuu barbaade, isheen illee gaanaaf eeyyamamtee dhufte jechuudha. Waan si barbaadeef silaa bara kana waa'uma keenyatti walii gad deema. Waan mataayyuu dubbachuma isaa yoo jibbisiiseera dhugaa dubbachuudhaaf. Maal sitti fakkaate beektaa? Maal jedhu, abbaan keenya nu biratti gala, nu faana jiraadha, na wajjin jiraadhadha, maal ishee biraa gootu, ani waan isin barbaadan hundumaa isiniif hin guuta, nu wajjin jiraachuu qabdu nuun jedhee jedhanii raawwatanii naaf himanii jechuudha. Jennaan ani garuu isaan dhoowwuu hin danda'u. Isin dhoowwuu hin danda'u. Isin yoo fedha keessan ta'e wajjin jiraachuu dandeessu. Yoo immoo fedha keessan hin ta'in ana faana jiraachuu barbaaddani, ana faana jiraachuu dandeessu jedhee deebii isaaniif kaa'ee jechuudha. Innaa amma akkas jedheeni ergan ka'een booda mucaa ishee jabduttiin kennaan ani abbaa koo faana jiraachuu barbaada jette. Abbaa koo faana jiraachuun barbaada jettee ishiin amma ijoollee faana walitti lola kaasanii jiru jechuudha. Ijoolleen immoo akkamitti haadha keenyaa kan nu faana akkasitti rakkataatii jirtu, waa hunda nu gootu gattee ati akkamitti abbaa kee filatte jedhanii obbolaan ishiillee itti mormaatee jiru jechuudha. Anis immoo iyyuu ishiin achi deemtee too achi isa wajjin jiraachuu filachuu fi kana hin jaallanneef. Ani dura sani nda'uma ani filatan jedhee kanan ani akkas isaan hin jedhe malee keessi koo na gammadeetii miti jechuudha. Wajjin haa jiraatan. Sababni isaa maa inni dheengadda argiteetta, ala darbee naan ani deeme tanan achi asitti dadhabuus hin barbaadu. Ijuma namaa duraayyuu achi deemee raawwadhee waan isin barbaachisu isiniif godhee anis achi boqadha, isinirraa deemee asitti rakkachuu hin barbaadu, isinirra rakkisuu hin barbaadu jennaan nu gattee hin deemin lakki jedhanii si waamanii asis akkasiin natti loltee hafee jechuudha. Har'a immoo kun hundinuu darbee ishiinis achi isa filattee deemtee ana mana keessa ta'anii homaa naaf hin godhan lafa. Garuu isaanumaafuu wanni kun gaariidha. Mee maal jetta? Gaariidhuma filannuma gaarii filattee amma isheen. Jechuun ijoollee hundumaadhaan amma deemuu kan barbaadu ijoollee hundumaa moo kennaa qofa? Amma akka jettetti kennaa bichaadha kan jedhu. Kennaa bicha ani abbaa kan koo biratti surumayyuu mana barumsatii ba'ee isheetti iyyuu hin immoo mana barumsatii ba'ee akka mana barumsatii ba'een achumaan hin galaa jechuudha. Achuma moo? Achumaan gala isin biratti jettee haasa'aa turte. Nama nuti jechuun nama fakkeenyaaf jechuudha. Edda isheen filatte taate dhowwuus hin dandeenyu miti. Maal danda'u garuu, maal maal jettaa sun jechuu barbaade. Ani kanan jechuu barbaadu, guys, konkolaataan daddarbaa jira waan ta'eef sagalee waca waan akkasii Sagalee qaba. wacaa jira. Amma ani kanan jechuu barbaadu ishiin edda filattee ta'eeti jechuudha. Dhoowwuu hin dandeenyu, dhoowwuudhaafis immoo mirga hin qabnudha. Mirgas hin qabnu. Maaliif amma ishiin adeemtee argitee ishiin ofii ishiitiyyuu deebi'uu dandeessi, hin beekamu booda beekta. Ofiifiyyuu immoo hin barbaadu, haadha koo biratti hin deebi'a jettee immoo ofii ishiitiyyuu deebi'uu dandeessi booda jechuudha. Kanaafuu atuma wanti ishiitti dubbattu hin jiru. Hin deemti taanaan haa deemtu. Hin teessi taanaan haa teessu malee wanti dirqamaan ishii teessisanis hin jiru jechuudha. Dhugaadha, inni immoo dirqama wanti teessisu hin jiru, garuu amma fedhellee yoo ta'e immoo daa'imti dhiirallee wayya. De ilmoon shamaraa takka haadhuma biraan tolti waan fedhe maaf hin taane. Jennaan kanallee jedheen hin ture jechuudha. Kanallee jedheen hin ture, ani hin barbaadu, abbaa kan koo bira filadha. Kaa yeroo ammaa dubaroonni yeroo ammaa abbaa jaallatu. Waanuma fedhe soo ta'e abbaa isaanii jaallatu. Hundi keenyaa hin beekna waan ta'eef. Amma isin isiniyyuu murteessuu dandeessu. Hundumtuyyuu maaliif akka ta'e hin beeku garuu abbaa keenya irra caalchisna. Haguma fedhes haadha keenya yoo jaallanne abbaa keenya immoo more hin caalchisna. Maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha. Nama hundarree ta'uu baatamu jira baay'inaan jechuudha. Jira baay'inaan dubaroonni abbaa isaanii caalchifatu. Sababa sanaaf amma ishiin deemuu barbaadde miti deemtee ilaaltee jireenya achi jiru sanas argite yoo itti tole isheen hin jiraattu yoo immoo hin taaneef ta'e immoo deebitee dhufti jechuudha. Akkasidha ani hin deeminis otoo hin jedhin amma tole jette ani waan an jedhee immoo dhiisuu hin dandeessu. Boru immoo ishiin na dhoowwe jechuu ni dandeessisa jechuudha. Ani amma jidduu kana keessatti jarri lachuu anaaf hundiyyuu walqixa. Hundi keessanuu anaaf walqixa waan ta'eef Dhugaadha. amma gaafa achi hin deemin osoo hin jedhin deemin haadha kee bira taa'e osoo hin jedheeni ayi abbaa kee bira akka abbaa ishee bira hin deemne dhoowwitee obboleettii ishii waan taateef wanta jedhamutu illee jira. Sababa sanaaf kan ka'e ani kennaa amma nan haasofsiisa. Yoo fedhii deemuu deemuu murtee jirti ta'e hin deemti. Garuu immoo achi geessee jireenya achi jiru sana achi as taa'anii haasa'uu fi wanta tokko Bira jechuudha. dhugaadha inni amma. Irratti jiraatanii arguurra fageenyarra taa'anii haasa'uun tokko miti. Sababa sanaaf deemtee argite yoo ta'eef hin ta'a fi yoo hin taaneef immoo hin deebi'u. Hin deebi'u Garuu jechuudha. laal ishiin yaaduma yaada dhabdeeti malee ijoolleen ishii gadiiti ijoolleen baay'ee dursa jibbeetta ijoollee kana. Ijoolleen ishii gadiiti iyyuu yaadni isaan qabanii fi yaadni ishii qabu tokko miti jechuudha. Ijoolleen amma hin beeku waan hundumaa isatu balleesse hooyyuu. Balleessa isaati hoo ati maaliif isa filachuun kan ka'e boroo nuyi kaleessa asitti nu gatee raawwatee deeme. Omaayyoo otoo nuun godhini saarbiisii mana barumsaa waan nu barbaachisu ishiitoo nuuf danda'e. Har'a akkamitti isa filachuu dandeesse aduu san kan nu gatee deeme yoo hin beekta jennaan ishii sun anatti murteessitti gosi deebiste ishii tari'e kaatti ishii tari'e Ishii tarii abbaa keenya. ee ishii tari'e Hin beekamu kaa amma koo haadha keessatti Hin naa beekti jechuu ni ijoolleen. danda'a. Maal ijoolleen ishii gadi waan hunda otoo beekanuu otoo itti himanuu ganaa achi itti himte ishii faallaa haasofti. Ganaa ijoolleedhaan lolti siruma isaa wajjin. Naani ani yoo deemtes homaa natti hin fakkaatu. Garuu boru yoo miidhamte laal akkamti zim jettee ulfatti beellakkiste. Maaliif zim jettee mee naan jechuun keenya oolu atis boru. Namnis wayi naan jechuun isaanii hin oolan akkamitti baastee ulfatti beellakkiste mucaa kana jechuun isaanii hin oolan. Sababa kana ta'eef amma tokko bakka namni amma namni nuti dhiyaatu maatiin keenyas atis dhaga'uu qabda waan kana kanan jedhuun sitti himuudhaaf dhufe jechuudha. Maaliifin erga namni tokko erga lakkii si faana jiraachuun barbaadu yoo siin jedhe waan gootu dhabu ilmoo kee dhiisee otoo waan fedhe ta'e waan gootu qabda waan gootu hin qabdu. Garuu borummoo yoo miidhamee sitti deebi'e si rakkisa. Ani miidhama siin barbaadu. Ammas immoo kaleessa maaliif zimmi jette akka namni naan hin jenne boruu waan rakkoon tokko uumame akka namni naaf dhaga'u. Atis akka dhageessu maatiin illee haa dhaga'an. Ayi ani amma har'arree kilaasiin qaba waan ta'eef isaanis amma mana barumsaa deemaniiru wal arguu hin dandeenye boru galgala dhufee haasofsiisuu hin danda'amu. Boru galgala dhufee nan haasofsiisa. Wanta jiru Boru yaadas Boru kalaandariinis cufaadha waan ta'eef isaanis mana oolu waan ta'eef boru wal argine nan haasofsiisan waan ishiin jettu ilaallaa jechuudha. Inshaallah bakka akka ta'e godhi. Ay rakkina isa gara booda dhufuuti fi ana kan natti. Ay isin bira taa'uun barbaadu taanaan immoo na biraa teessu ba'a. Ani amma dhoowwe. Hin dhoowwine bar garuu ani amma meesuma achi deemu hedduu kanaayyuu hin dhoowwine baran. Gin bakka yaan naa fudhatamuu dide. Naa fudhatamuu dide maaliifin abbaan isaanii mana hin taa'u bar amma yoo mana taa'a. Mana hin taa'u. Kophaa fi mana keessa jiraachuu laali. Mana sana keessatti waa baay'eetu nama barbaachisa. Nyaata alaa bitaniiti immoo kan jiraatan inni yoo fedhe achi alaa nyaata kan jiraatu alaa bitatanii manatti hin hojjetu. Ishiinis akkuma isa alaa bitattee nyaatteera. Dhiirri fi dubarri tokko miti. Ani amma kana kan nani jechaa miti. Ayi bakka boru nan haasofsiisa waan hundaafuu wanta irra geenye immoo isin beeksisa. Nay ችግር የለም.